Tole gawaan baay'ee nu kaastanii gama faarfannaatti waan baay'ee haasa'ullee yeroo ammaa kana haalli tajaajilaa maal fakkaata? Hojii kaaseetti irraallee baay'ee fagaattanii jirtuun si'a yeroo ammaa hamma haala akkamiirra jirtu? Gama tajaajilaaf gama kaaseettiitiin gaafa kaasu. Gama tajaajilaaf gama kaaseettiitiin gaafa kaafnu haalli gara kaaseettiitiin tajaajila faarfannaa kana bal'isuu baay'ee ulfaataa akka dhufe beekamaadha. Sababiin isaa qaroominni yookiin ammayyummaan amma dhufe kuni karaa tokkoon baay'ee wangeela bal'isee karaa tokkoon immoo faarfannaa kana irratti dhiibbaa akka godhe egaa eenyu duraa kan dhokatu miti. Sababiin isaa amma magaalaa mana qabxee kana keessa CD tokkitti yoo jiraate ammuma waliin gaameetu ammuma meemoorii irratti filaashii irratti hundumaa raabsama. Kaasitti kana immoo birrii guddaatti hojjettee baastee gatii istiidiyoo kaffaltee gatii waan garaagaraa hojjettee kaffaltee horiitti deebi'uudhaaf namni gaa yookiin liqeeffatee hojjetaa yookiin kasaatiin hojjetaa horii isaaniitti deebi'uudhaaf baay'ee ulfaataa waan ta'eef waa'een kaasitii hojjechuu xinnoosee hamma ulfaataa akka dhufe beekamaadha. Sababa kanaatiif xinnoosee gabaa kaasitii keessaa silas xinnoosee danqamaadhuma nas ga'e waan ta'eef gara sana xinnoo dhiisee faarfannaa durna beekaniin gaafa waldaan na waaman deemee tajaajila faarfannaa kennaan jira ammayyuu. Garuu bukkeetti barumsa tiyooloojii baradheen waldaarraa hojjetaa wangeelaa ta'ee hojjetaa jira amma. Dabalataan jechuudha. Kanaaf faarfannaas hin dhaabne wangeelas bukkeetti barsiisan jira jechuukooti. Baay'ee namatti tola. Kaaseettiin bara 98 irratti dhaabdan jechuudha. Kaaseetti afuraffaa. 98 tun ta'e 98 sadaffaa hojjedheen 2004 immoo kaaseetti afuraffaa hojjedhe. 2004 hanga 2012tti kaaseettiin hojjennee jechuudha. 2004 amma 2012tti kaaseetii remix godhee faarfannaa durii shanan tokkoo fi haaraa ja'an tokko walitti dabalee bara 2009 utuu mana barumsaa reefuu digirii koo eebbifamee hojjedhee gabaarra hojjeera. Kaaseettii shanaffaa remixii dabalatee kaaseettii shanaffaa jechuudha. Nama ta'etu faarfannaa kee durii sanatu keessa deemnee hojjennee namatti tola namoonni hin barbaadu jedhe hojjechuudhaaf xinnoo natti ulfaataan jedheen ansin gargaara naan jedhe dawwalee warraaqsaa jedhama mucaan kuni injineriidha. Nama dhalataa naannoo keenyaatti dur yeroo xinnoo kootiin faarfannaa kee beeka waan ta'eef faarfannaa kana hojjechuun irra raataa bifa ammayyaa'in meeshaa ammayyaa'e kanaan hojjechuu qabna jedhee naannoo birrii 36 oliitti baasee faarfannaa kana hojjete. Birrii sana hin deebisne faarfannaan kun sababiin isaa sababii mana ammasiin jedhee waa'ee ammayyummaa kanaaf jechuudha. Hojii isaa badeetu hin ta'ini gurguramuu dideetu hin ta'ini amma sana deebisuudhaaf xinnoo ta'e ulfaate. Inni immoo simman gargaaree waan jedheef birrii sanas nan gaafanne na gargaaree akka ittiin hojjennee xinnoo ta'e haaressine. Tajaajila kenneera jechuudha gabaabumatti. Baay'ee namatti tole. Egaa faarfataa duriitii isinii faarfannaa durii kaastaniitu kan isin faarfachaa dhuftanii haalli faarfannaa durii tureef inni amma irra jiru maal fakkaata? Haala faarfannaa dur turee fi haala faarfannaa amma jiru walitti fiduun natti ulfaata natti ilaalcha kootiin. Sababiin isaa dur gaafuma faarfachuudhaaf akkas baanee saba fuuldura dhaabannu hin bu'a namni. Faarfannaa qalbii jirannaa yoo faarfannee hin bu'a. Imimmaa utuma si ilaaluutu imimmaan kun irra yaa'a. Har'a garuu bifi ittiin faarfannaan qophaa'u sunis jijjiirameera. Akkaataan amantootaa kunis akka waaqayyoon illee baay'ee garaa baruu hin danda'amu waan waaqayyoon garaa baran fakkaata. Yoo inni dheekkames akkasumatti jabaasan ilaalu yoo inni araara dubbates yoo inni dheekkamsa dubbates waadaa dhimma isaanii natti hin fakkaatu. Isa Yesuus jedhee tokko yaadadha asirratti gaafanii yaadu. Isinii ijoollee Yerusaalem jedhe Yesuus gaaf tokko. Dibbee isinii rukunnaan sirbuu diddanii jedhe. Ulullee isinii afuufnaan boo'uu diddanii jedhe. Kanaaf dubbiin amma isin gidduutti ta'e kun utuu Xiiroosiif Sidoon gidduutti ta'eera ta'e silaa maaqii uffatanii daaraa firfirfatanii qalbii jijjiirratu turanii. Isin garuu waliinsaa xinnoosee isinii hubatamaa dide waan jedhe fakkaata. Dubbii sana na yaadachiisa dubbiin amantootaa fi tajaajiltoota bara kana. Kanaaf faarfannaan durii baay'ee kan qalbii nama jijjiirrachiisu
humnas kan qabu sagalee waaqayyootiinis kan tumsame fi inni amma immoo baay'ee jirtaatti duwwaa caalaa utaalchumaa baay'eedhuma maqaa saba kana dafqisiisu malee badaa yaada wangeelaa keessa waan galchu natti hin fakkaatu ilaalcha kooti. Baay'ee namatti tola egaa. Yaada gama faarfannaa amma jiruuf duriitti wal bira qabdanii waan baay'ee nu kaastanii mee faarfannaan gara fuulduraatti maal ta'uu qaba jettanii yaaddu gama keessanii? Egaa gama kootiin faarfannaan gara fuulduraatti ta'uu qaba jedhee kanan yaadu faarfannaan kuni sagalee uumamaa akkuma ta'e sagalee waaqayyootiin tumsamuudhuma qaba. Wangeelarraa adda deemuu qabu. Amma warra teessee ilaaltee lallabamuus kallattii wangeelaa waan xiyyeeffatu hin fakkaatu. Faarfannaan faarfatamus kallattii wangeelaa waan xiyyeeffatu hin fakkaatu. Saba kanan deebisu taanaan saba gara badiisaarra fiigaa jiru kana gara waaqayyootti hin deebisu qalbii jirachiisee amala isaa sirreessee gara waaqayyootti hin deebisu taanaan faarfannaadha jechuun ni ulfaata. Faarfannaa kan taasisuu fi faarfannaadha kan jechisiisu sagalee waaqayyootiin yoo tumsamedha. Sagalee waaqayyootii ala faarfannaadha jechuun ni ulfaata. Sababiin isaa iddoo tokkotti faarfannaa tokko yoo teessee dhaggeeffatte immoo mammaaksuma bakkee kanarraa dhageenyu keessatti dhageessa. Yoon kana sana jechuu baadhee jechuutuma wordii mammaaksa keessaa dhageenyu keessatti dhageessa. Sun badaa faayidaa qabeessa hin ta'u amantootaaf lubbuu isaanii fi of qopheessuudhaaf xinnoosee kan isaan qopheessu ta'e natti mul'atu. Kanaaf sagalee waaqayyootiin tumsamuutu irra jiraata jedhee yaada. Tole amma faarfannaa gaadura irriba keessaa ka'eetan faarfannaa kurraajiidhaan hin barreessaa jettanii yaada baay'eedha kan naa kaastanii yeroo ammoo faarfannaan kun akkasumaan itti fufee jira. Itti fufee jira. Akka sanatti bal'isee hojjetaan jiru yoo ta'e iyyuu itti fufee jira. Maaliif amma nama hojjetaa wangeelaati waan ta'eef yeroo baay'ee yeroo koo qayyabannaa wangeelaa irratti nan barsiisa. Wangeela nan barsiisa waldaa keessaa hojjedha hojjedha. Akkasumas paartaayimii jirus tiyooloojii deemee iddoo itti barsiisu hin jiraata. Sababa kanaaf yeroo koo harka caalaa isaa qayyabannaa wangeelaa na jalaa fudhata. Ta'ee garuu faarfannaan koo iddoo gadi hin dhiisne mayyuu kennaan isaa waanuma jiruuf nan barreessaa jechuu kooti. Barreessaadhuma jira. Faarfataa jirtus. Faarfataa jiras. Akkasii. Mee amma faarfannaa itti fuftanii hojjechuudhaaf gama kaaseettaatiinis gama tajaajilaatiinis yaada akkamiitu jira? Gama kaasitaaf gama deebisee faarfannaa hojjechuutiin yaadi jiru amma iyyuu akkuma jirutti jiraate haalli sila sii kaase tokko jira kallattii baay'ataatiin danqaa adda addaa jiraachuu tokko haalonni meeshaalee garaagaraa hojjetanii gatiin isaanii ol ka'eera. Lammaffaa baay'atee amma sanaa hin jiru. Hojjetaa wangeelaa siin jedheera. Dura kaaseettii duwwaadhaa kan hojjetan moo siidiidhaan gabaarra ooleera? Siidiidhaan kan gabaarra oole kaasetii lammaffaa sadaffaadhaa ka'eeti. Kaasetii sadaffaa afuraffaan siidiidhaan gabaarra oolan. Kanaaf yoon haaraa lafaa kaasee hojjedhes yoon immoo isuma durii morii miiksuu godhee hojjedhes waaqayyo baay'ee isaa akkanaa qopheessu waaqayyoon kadhachaa jira. Hojjechuufis fedhii guddaa jira. Hojjechuufis fedhii guddaa qaba. Akka durii sanatti garuu garuu baay'ee fayyadamuu yoon baadhe iyyuu faayidaa isaa sanaaf utuu hin ta'in ergaa keessa koo karaa faarfannaa jiru kana saba kana qaqqabsiisuudhaaf waaqayyo karaa kanaa bana waaqayyoon kadhachaa jira. Keessumatti immoo faarfannootumti ani hojjedhe kun baay'ee iddoo fagoo waan hin geenyee fi faarfannootuma kanallee ispoonsara barbaade tokko lamaan illee jala tiraakisaa hojjisiisee yuutuubii irratti illee gallakkisee akka ittiin yoo deemne amma 8-10 yoo deemte tarii isa booddee waa tokko gochuutu danda'ama. Akkuma kanatti immoo faarfannaan 2-3 jala haaraas yoo hojjette kan ittiin deemuu hin danda'ama waan ta'eef dhimma bu'aa isaatu hin ta'in dhimma ergaa kana saba qaqqabsiisuutiif yaadi kun keessa koo jira waaqayyootti kadhachaa jira. Gama tajaajilaatiin deemanii namoota qaqqabsiisuu waan hin danda'amneef yuutuubiidhaaf miidiyaadhaan qaqqabsiisuu waan danda'amuuf tajaajila gama kanaan bal'isuudhaaf fedhii guddaa qaba jechuudha. Bal'isuudhaaf fedhii guddaa qaba. Yoo mallee dhibee immoo kan akka TV araaraa kun jijjiiru waan ta'eef faarfannaa keessa koo jiru sana qopheessee fidee isaanuma biratti hedduma tokko kanatti yoon faarfadhe isaan immoo akkuma waaqayyo isaan gargaariin nama kana qaqqabsiisuu danda'u waan jiru yaada akkuma ammaa waamanii nu haasofsiisan kana. Eegamanumaan faarfannaa duwwaatu hin ta'in faarfattoota amma jiranirra isin abbaa faarfattootaa taatanii gaafa gorsitan maal jettu dhaamsa maalii qabduuf? Egaa faarfattoota jiranii ani kanan jedhuuni faarfannaa gaafa baasan by the way faarfannaan gaafa ba'u akkaataa adda addaatiin ba'a. Faarfannaa kana gaafa hojjennu utuu ciifnuus gara keenya dhufama utuu rabnu utuu sagalee waaqayyoo dhaggeeffannuus faarfannaan hin barreeffama utuu wangeela dubbisnuus hin barreeffama utuu kadhannuus hin dhufa
utuu karaa deemnu sin dhufa, utuu boqonnaa irra jirru sin dhufa. Akkaataa qaba. Akkaataa jiran kana keessaa sagalee waaqayyoo utuu dubbisnu inni faarfannaan nuyi qopheessinu baay'ee sagalee waaqayyootiin tumsama. Kadhannaa keessa jiru utuu jirru inni nu qopheessinu baay'ee namoota qabee jijjiirrachiisee gara waaqayyoottis nama guuta. Si'a tokko tokko zeemaadhuma kana dhageenyiidhaaf faarfannaa kana kan barreessinu yoo ta'e hundi isaa faarfannaa ta'uu dhiisuu danda'a. Hundi isaa faarfannaa ta'uu dhiisuu danda'a gaafa siin jedhu sagaleen gara namaa dhufuu danda'a. Sagaleen seexanaa hin dhufaa, sagaleen biyya lafaa hin dhufaa, sagaleen waaqayyoo hin dhufaa. Isa sagalee waaqayyoo keessaa adda baafnee gara namoota kanaatiin ga'uudhaaf cuunfuu sakatta'uun saansordi gochuutu nu raata. Kanaaf faarfattoonni gara fuulduraatti maal ta'uu qabaa? Kanan dhaamsa isaaniif dhaamu sagalee waaqayyoo dhaggeeffachuun barbaachisaadha. Dhuguma ergaan kun waaqarraa dhufe namoota kanaaf bu'aa buusaa faarfannaan an barreesse kun garaa saba kanaatti bu'ee gara waaqayyootti isaan buta barreessinee utuu tajaajilatti hin baasin dura irratti kadhachuun illee barbaachisaa akka ta'e itti dhaga'ama. Irratti kadhachuun kadhannaan illee barbaachisaadha. Amma bara kana yoo teessee ilaalte amantoota isa ta'u faarfattoonni kadhannaa badaa waan jaallatan hin fakkaatu. Waldaa yartuu darbitee kan argitu kadhannaatti cimee kan amantoota isaas tajaajiltoota isaas cimsu yartuudha. Hundumtuu faarfannaa kana waaqeffannaa malee gajjannaa kan jedhu hin jiru. Yoo gajjedhan waan guddaatu argama waan ta'eef kennaa waaqayyo karaa faarfannaatii isaatti kenne kana kallattii kamiin iyyuu kadhannaadhaan gabbifachuutu isaan irra jiraata jedheetan yaada. Baay'ee ulfaadha. Dhaamsa guddaadha kan isin faarfattootaaf dhaamtanii. Ni asumarraan yeroo ammaa kana gaa sooshaal miidiyaan feesbuukiin yuutuubiin akkasumas illee miidiyaa garaagaraa irratti tajaajiltoonni garaagaraa wal qeequun ni baay'ata. Kun immoo yeroo ammaa keessa jirru alla biyyi keenya keessa jirtu keessatti illee bu'aa guddaa waan qabu natti hin fakkaatu. Mee isin maal jettu? Maal ta'uu qaba jettanii dhaamtuuf? Mee gama kana irratti yaada laattan? Wal qeequu kana angaariidha jedheen fudhadhu. Sababiin isaa yaadatta yoo ta'e wangeela keenya gooftaa keenya Yesuus Kiristoos keessatti Yesuus gaaf tokko bartoota 72 ergaa ergee hafuura isaa kenneefi. Hafuurri isaan fudhatanii tajaajilaaf bobba'an karaa adda addaa irra deeman kun hafuuruma waa gooftaa Yesuus si'a tokkicha kenneefi hafuuruma tokko. Hafuuruma tokko kanaan ba'aniitu lama godhee isaan ergee biyya adda addaatti isaan ergee tajaajilaniitu deebi'aa turan. Utuu tajaajilaa deebi'aa jiranii namichi tokko kanumti isaan irraa tajaajilamee yeroo isaan tajaajilanii darbaaran jechuudha. Kan isaan irraa tajaajilamee dibame tokko achi addeebii isaaniitti inni immoo akka isaaniitti seexana baasaa ture. Sin ilaallatu dhiisee dhoowwanii darban. Itti dheekkamanii dhoowwanii darban. Namichitti fufeef inni isaa yoo hin beeku baadillee dhufaniitu Yesuusiin gabaasa tajaajila isaa dhiyeessu. Baay'ee dinqiidha. Seexanoonni nuu abboomanii dhukkubsataan fayyaniiru dinqiidha jedhaniitu gabaasa isaanii kana dhiyeeffatan. Jennaan isa kanan dinqifatinaa jedhe Yesuus. Maqaan keessan galmee waaqarraa irratti waan galmaa'eef dinqifadhaa malee waan tajaajiltanii tajaajilatti milkooftaniif baay'een dinqifatinaa jedhe. Maal kana duwwaadhaa jedhan bartoonni jennaan tokkommoo maqaa keetiin seexana baasaa jirraa iyyuu dhoowwinee dhufnee jedhanii hin balleessitanii jedhe Yesuus. Attam jennaan kan nuun hin mormine gara keenyaa jedhe. Akka jechuun hafuurri isin fudhattan kun hafuuruma tokkoon tajaajiltu waan ta'eef kan akka keessan kanatti tajaajilus qeequun qabdanii isa jedhu sana keessaa qaba ergaan kun. Kan nuun hin mormine gara keenya Yesuus. Kanaaf namichi kun anatu caalaa tajaajilaa jira inni akka koomitii jedhanii miidiyaa irratti gaafa wal qeeqan an akka dogoggora guddaattan fudhadha. Sababiin isaa hafuurri Yesuus biraa ba'e hafuurri Waaqayyoon biraa ba'ee namoota kana keessa jiraatee hojii kana Waaqayyoof hojjetaa jiru saba kanaaf tajaajila kennaa jiru kuni hafuura tokkicha. Inni ittiin wal qeeqan kun hafuura eessaatii kan jedhu na yaachisa. Eessa hafuurri inni nama mormu kun inni tajaajilaa akka isaatii mormu kun eessadha? Tokko eenyu abbaa firdii isaan godhe isa dura yaachisa. Kanumaan kan wal qabate tajaajila kana irratti yoo inni tokko ati cubbuu hojjette jedhee isa tokko ifatee karaatti qajeelchuudhaaf yaalii godhe inni tokko immoo hin sobaadhiis tajaajila isaa fudhattaati dhiisati siidii isaa Waaqayyo dheetu jajjabeessa cubbuu keessatti. Waliin faallessuu keessa waliin wal jifachuu fi wal qeequu keessa namoota iyyuu cubbuutti oofaa jiru. Namoota iyyuu jal'inatti oofaa jiru. Namooti jal'inatti oofamaa jiran kun immoo manuma Waaqayyoo keessaa faarfachaa tajaajilaaf tajaajilamaa fooniif dhiiga gooftaa fudhachaa jiratu jireenya xuraa'ummaa jiraatu.
hin yaadda yoo ta'e amma dhimma dhukkuba koronaa kanaaf amma waldaan kiristaanaa cufamee jira. Cufamee jira. Cufamee jira waldaan kiristaanaa hundumtuu cufaa jira. Akka lamatti yaadaan isa. Waa'ee waldaan karaa kanaan qabee cufamee kana akkaataa lamatti yaada. Tokko isan hafuura kootiin hojii waaqayyoo hojjedhaa isinii kenne kana waan walii ofii keessanii walii keessaniin wal qeeqxaniif hamma qalbii jijjiirrattanitti dhaabadhaa jedhee ilaala waaqayyotu. Saba kana keessaa gad oofee mee balbala koo mana koo kana nan cufadhaa mee keessaa gannaa yaa'ame amma walii galteetti waan jedhanitti fakkaata. Ilaalcha kootti jechuudha. Maaliif amanaanis tajaajilaan wal qeeqaa jira waan ta'eef eessa dhaabattaniitu eessa irratti wal qeeqxu. Manni kun kan kooti al tokko yaadatta yoo ta'e Yesuusii warra bitanii gurguran mana isaa keessaa gad oofeedha. Mana qulqullummaa keessaa gad oofeedha. Amma wal qeequun kun dhimma faayidaa dhuunfaa irratti. Bittaa gurgurtaa isa gaafa Yesuus namoota gad oofee sana wal caalu natti fakkaatu. Faayidaa dhuunfaa irratti waan ta'eef mee al tokko qe'ee kana gannaarii isaatii balbala koon cufadhaa alatti walii galaa kottaa waa waaqayyo jedhanii natti fakkaata ilaalcha kootti. Tokko kana. Lammaffaa immoo wangeelli babal'achuu keessatti seexanni hinaafaadha waan ta'eef tarii tooftaa seexanaas ta'uu danda'a waan jedhus immoo nan yaada. Kanaaf hin karaa lama yaada siin jedhe. Kanaaf wal qeequun gaarii miti. Hundumtuu ayyaana waaqayyoo isatti kenneen tajaajiluu fi waaqayyoof hojjechuutu irraa eegama. Anatti kan waaqayyo kenne kan biraa, sitti kan inni kenne kan biraa, isa tokkotti kan inni kenne kan biraa. Hundumtuu iddoo isaatti dhimma baasa. Fakkeenyaaf Phaawulos gaafa ergaa isaa keessatti nuyi bu'aa dhagna waliiti jedhe. Harki koo anatti jira, miilli koo anatti jira. Miilli iddoo isaatti dhimma baasa. Buddeena afaan naqaa'uu hin danda'u. Harki immoo ittiin naa deemuu hin danda'u. Iji naa fuunfachuu hin danda'u. Idduma iddoo isaaniitti bu'aa buusu. Kanaaf inni kennaa xinnaan hirkatu kennaa baay'ee kennaan xinnaan qabu. Mana qulqulleessuun kennaa waaqayyooti. Bulchuun kennaa waaqayyooti. Faarfachuun, lallabuun, kadhachuun, saba kana geggeessuun, gorsuun kennaa waaqayyo namaa kennuudha. Kallattii jirutti waan wal hin caalleef namni hundumtuu hankootu kan kee caalaa jedhee wal ceephaa'uun irra hin jiraatu. Wal qixxeetti ija wal qixxeedhaan ilaalee maaliif namni gabaadhaa bitatee hin jiru kaa waaqayyootu kenne abbaan kennichaa tokkodha. Hafuurri tokko amantiin tokko cuuphaan tokko waan jedhuuf tokko waan ta'eef abbaan kennichaa tokko waan ta'eef narka xinnaana jiraatu guddaana jiraatu akkasitti iyyuu hin jedhamu malee hundumtuu ija wal qixxee ilaalee kennaa walii wal hirkatti kabajee ergama waaqayyoon urkaa qabu kana hamma biyya lafaa irra jiraannutti galmaan ga'utu nurraa eegama malee wal qeequun gaarii mitiin jedha. Kattee yaada. Baay'ee gaariidha. Tajaajiltoonni sooshaal miidiyaa garaagaraa irratti ba'anii wal qeequun waa'ee walii haasa'uun wal irratti ka'uun sa'aatii kana keessumaa sa'aatii har'a biyyi keenya yookiis addunyaan kun irra jirtu irratti barbaachisummaa hin qabu. Yeroon kun yeroo itti waldaan kiristaanaa balbala ishee cufattee gooftaa Yesuus Kiristoosiin araara biyyaaf ofii walii keenyaaf araara gaafataa jirtu waan ta'eef keessumaa yeroo kana duraa akka kana hin godhinaa jettaniitudhaan. Boo'uudha malee waaqayyoon kadhachuu kufanii boo'uu. Isan siyakke isan kanaan dura sirratti ka'e naadhiisi abalu jaarsa waldaa naadhiisi amantootaa naadhiisa tajaajiltootaa naadhiisa gooftaan nufa hin jijjiirna qalbii keenya isa walirratti kaane nuuf fadhiisu saatiitti jedhanii harka ofii waaqayyotti bal'isanii araara waaqayyoon kadhatanidha barri kun. Kanaaf walirratti ka'uun itti barbaachisaa miti tu'aa fi gaariidha. Baay'ee ulfaadha. Namni gara qalbiitti tuudhee wayya. Baay'ee ulfaadhaa waan gurguddaadha kan isin nu kaasaftanii. Tole gaarraa waldaa kiristaanaa araara waaqayyoo addunyaa keessattidha kan nu argamnu. Waldaan kiristaanaa araara waaqayyoo addunyaa immoo miidiyaa mataa ishee TV araaraa kan itti gargaaramtu akka addunyaatti ni qabdi. Isin yeroo jalqabaatiif gara waldaa kanaa dhuftanii tajaajila kan kennitan tajaajila soomaaf kadhataa amma jiru irrattidha kan faarfannaa faarfattan akkasumatti fakkaata. Mee naannaa keessanitti TV araaraatiif namoonni ilaalcha maalii qabu? Gama isinoo ilaalcha maalii qabdu? Maal jettanii akkamittiin immoo ibsitu? Maal jettanii immoo dhaamtu? Akka maatii kootti TV araaraa kana baay'een jaalladha. Utuma waldaan araaraa kun hin dhaabatin obboleessa koo wajjin iddoo baay'een deemee tajaajilaa ture. Yeroo inni waldaa Oromiyaatii tajaajilu waldaa Oromiyaa baay'een tajaajilan ture. Baay'eetti deddeebi'aa. Isaa wajjinis iddoo baay'ee deemee tajaajileera. Erga inni waldaa kana hundeessee raajiin masarata iddoo kana dhufee booddee garuu waaqeffannaa guyyaa 2-3 tokko dhufeera. Tajaajilamuuf dhufeera. Tajaajilamuu caalaayyuu immoo mucaan koo san dhiiraa sun na duraa dhukkubsatee kufee cabee ture. Gateettiin kun cabee baay'ee ta'ee madaa'ee ture. Dhufee isaaf kadhachiiseera. Naa mucaan sun asitti naa fayye. Lafeen isaa cabe sun lafee keessaa ba'ee asitti naa fayye. Obboleettiin koo immoo dhuftee dhuga ba'umsa irratti baatee TVdhaan iyyuu darbee dhuga ba'umsa. Kan mucaa keessanii sun jechuudha. Isan baay'ee jaalladhu caalaa ayyaanni waaqayyoo isa duukaa jiruu fi
akkaataan inni ammatti hojii waaqayyo hojjetaa jiru immoo baay'ee caalaa akkan jaalladhu waan na godheef waldaa araaraa yookiin immoo waldaa karaa obboleessa keenya Raajii Masaratiin hundaa'e kana baay'eedhaan jaalladha. Baay'een jaalladha. Kanaaf akka kootti akka maatii kootti baay'ee jaalladha yaa wanti hin jedhu naannoo koottis baay'ee jaallatamaadha. Garuu waan gaarii hunda jaallatamu miti. Garuu amantoonni baay'ee jaallatu. Darbee darbee namoonni itti fayyan lafa fayyan beeka waan ta'eef na dhukkubsa gaafa namni waan biraa haasa'u waa'ee waldaa kanaa gaafa namni waan biraa haasa'u na dhukkubsa. Mana keessan keessa dhuga baatii waan qabdaniif. Dhuga baatii waan qabuuf ofii kootiifis akka maatii koottis dhuga baatii waan qabuuf na dhukkubsa natti hin tolu. Akkuma sila siin jedhee kan nuuni hin mormine gara keenyadha Yesuus mitiiree. Wangeela lallaba waan ta'eef namni wangeela lallabu nama wangeela lallabu eenyuun hin ceepha'u. Caalaatti immoo kun immoo bu'a qabeessa kan addunyaan irraa sooramaa jirtu kan amantoonni keenya irraa sooramaa jiran waan ta'eef kan Waaqayyo biyya keenya keessatti nuu kaase saba keenyaaf kaase akkuma maqaan isaa waldaa araaraa jedhame karaa kanaan Waaqayyo biyya keenyatti waan baay'ee araarame jedhee abdadha. Sababiin isaa dhukkuba kaansarii, dhukkuba eedsii, dhukkuba garaagaraa kan maqaan isaa beekamuuf hin beekamne asitti lafatti qorichi isaa dhabamee doktoroonni dadhabanitti asitti furmaata argamaa tureera. Kanaaf argamaas jira. Araarri kana caalee jira yaadu. Namni erga dhukkuba isaa fooniittis hafuurattis fayyee araarri kana caalee waan jiru natti hin fakkaatu. Namoonni baay'een dhufanii gooftaa fudhatu. Namoonni baay'een itti fayyutti eebbifamu. Kanaaf waldaa kanaaf anis hawaasi naannoo koo jirus ilaalcha gaarii qaba. Ilaalcha gaarii qabaachuu keessa darbeeyyuu utuu dhufee nu tajaajilee waan jedhu qophee guddaa qophaa'ee utuu eegaa jirru utuu baay'eetti dhimminee daasii isaa qophee isaa jalqabnee waan garaagaraa wanta barbaachisaa ta'e hunda isaatu mijeessaa jirru. Akka magaalaa Caanqaatti. Akka magaalaa Caanqaatti. Akka magaalaan keessa jiraadhutti qophee guddaan amantoonni waldaaleen jiran hundumtu tokkummaan ofirra kaa'anii baay'ee humna isaatiin dadhabanii eegaa turanii gidduutti koronaan kun dhufee nu dura gale. Koronaa kana Waaqayyo nurraa kaasee konfireensiin koronaan kun erga darbee booddee konfireensii tokkoffaan kanuma keenya dheen abdadhadhama. Waaqayyo immoo kana godhee nu gargaara itti yaada. Akka itti abdadha. Kanaaf ilaalcha guddaa qaba hawaasi keenya. Kanumarraa kaasee immoo gaafa feesbuukii hordofus obboleessa keenya kana waldaa araaraa kana TV feesbuukiin waldaa araaraatiin jira natti fakkaata. Gaafa garagalee ilaalu baay'ee ilaalcha addaa qabu akkuma naannoo keenyaa jaallatamaadha. Waldaan kun hojiin asitti hojjetamu kun jedhee Waaqayyoon galateeffadha yeroo ilaalu. Baay'ee namatti tola. Meeggamanumaan gama waldaa araaraatiin namoota addunyaa kanarra jiraniif yookiis dhibee garaagaraatiin qabamanii kan jiran gara gooftaa keenya Yesuus Kiristoositti illee dhufanii kan hin amannee fi dhaamsa maalii qabdu? Gama waldaatiin dhibee garaagaraa keessa kan jiran waldaa kiristaanaa Araaraa Waaqayyoo addunyaatti gaa kiristaanaa musliimaa jechuun hin jiru. Waldaan kun kanuma Waaqayyooti. Waaqayyo immoo nama hundumaa uume waan ta'eef namni hunduu dhufee fayyuu qabaadha kan waldaan kiristaanaa Araaraa Waaqayyoo addunyaa jettu. Musliimnis ortodoksiinis waan namni hunduu dhufee asitti fayya waaqeffataanis. Mee gama kanaan dhaamsa maalii qabdu? Maal jettanii dhaamtuuf? Dhaamsa hin qabu. Waaqayyo iddoo hundumaa akka jiru nama mana. Iddoo hundumaatti akka hojii hojjetu nama mana. Amma yeroo baay'ee asii gaafa tajaajilli kennamu idduma jirtan jiraadhaati TV kana qabadhaa Waaqayyo isin keessaa buqqisaa gaafa jedhamu faanaan arga. Akkasuma gaafa isaan akka jedhaniini TV qabaddeen amantiidhaan Waaqayyoon duratti dhiyaadhee akkuma sanaan na keessaa buqqa'ee kan jedhamu faanaan arga. Akkas jedhanii kan dhugaa ba'an jiru. Kun dinqiidha. Akka kootti shiboon walitti dhaqee connect godhe hin jiru. Namicha kanaaf nama dhukkubsatu sana. Hafuura Waaqayyo hafuura isaa karaa mul'atuuf karaa mul'anne hojjetu sanaan akka kanatti hojii hojjetaa jira. Kanaaf namoonni fayyanii Waaqayyoon galateeffachuu danda'utu qabu. Fayyina fayyan sana keessatti immoo hafanii jiraachuu qabu. Si'a tokko tokko yaadda yoo ta'e namni dhukkubuma isaa foonii kanatti fayyee gaafa iddoo fayyina isaa durii sanatti gaafa deebi'ee cubbuu duriitti kufa. Yesuus waan tokko jedhe gaaf tokko namicha lamxii tokko fayyisee. Fayyeedhaan egaa yoo fayyiteetta kan caalu akkasitti hin dhumne of eeggadhu jedhe. Yoo dhaqee yaada Waaqayyootii ala cubbuu hamaatti hin kufa ta'e kan caalu itti dhufee badiisa ta'uu danda'a waan ta'eef fayyina keenya keessatti of eeggachuu nurraa taa'ee tan abdadha. Akka itti yaadas. Kanaaf namoonni kallattii kanaan waldaa araaraattis haa ta'u waldaa kan biraattis haa ta'u idduma fayyitanitti eeggannaa gochuun barbaachisaadha karaa wangeelaatiin waan jedhu dhaamsa qaba namootaaf. Amantoonni akkuma dargaggaa dubbadde namni qalbii haa jijjiirratuuf kan Waaqayyo balbala isaa cufatee natti fakkaata siin jedheera ilaalcha kootiin. Namni hundumtuu isaatii kana qalbii jijjiirrachuu qaba.
Fakkeenyaaf yoo teenye ilaalle waldoonni tokko tokko hin kadhatu nan dhagaa. Naannoo keenyatti waldaan guutuu wangeelaas kadhachaa jira. Waldaan Beetel maqaan Yesuus kadhachaa jiru. Keessumaa immoo waldaan araaraa guyyaa 40 soomaaf sagalee labsanii kadhachaaf kadhachiisaa jiru. Amma guutummaa biyya lafaatti labsanii namoonni iddoo hundumaatii kadhatamaa jiru. Sirriidha. Kanaaf akka waldaan araaraa kun labsii kana baasee haa kadhatamu jedhee guyyaa daangessee kaa'e kana amanamummaadhaan waldoonni jiranis waldaan kamtuyyuu waldaan maqaa waaqayyootti waamame hundumtuu kaayyooniif kallattiin jiru hundumtuu namoota kana fuudhanii mootummaa waaqayyootti geessuudha. Mootummaa waaqayyootti galuuf immoo namni qalbii jijjiirratee waaqayyo wajjin walitti araaramuu qaba. Kanaaf araara waaqayyoon gaafannee jechuudha. Amantoonni, tajaajiltoonni, hordoftoonni TV kanallee hordofaa jirtan amma nu dhaggeeffachaa jirtan jechuu kooti. Waaqayyoon duratti kufnee qalbii jijjiirannee biyya keenya kufte lafaa kaasuu qabna. Amantoota keenya kufan lafaa kaasuu qabna. Eekkamsa balaa eekkamsaa nurratti dhufe kana qalbii jijjiirannee nurraa kaasuu yaa waaqayyo jechuu danda'u qabna. Utunii wal nyaannu akka jedhe sagalee waaqayyoo erga wal ciniintanii erga wal nyaattanii eeggadhaa akka waliin fidnettedha. Utunii asii wallaansoo wal qabnu yoo Yesuus nutti dhufettam goonam mootummaa waaqayyooti ala ta'uu keenya jechuudha. Kanaaf walitti deebinee qalbii jijjiirannee warra mootummaa waaqayyootiif ta'an ta'utu nurraa eegama malee wal nyaachaa bara ba'uun waaqayyoon ofitti dheekkamsiisuun biyya abaarsaaf gochuun barbaachisaa akka hin taanetti yaada. Sababiinsaa cubbuun nama tokkoyyuu rakkoo gurguddaa uuma. Akkuma Abrahaamiin karaa kee guutummaa biyya lafaa eebbisa jedhe yaadatta yoo ta'e immoo akkaan immoo cubbuu waan hojjeteef sababii akkaaniin immoo sabi waaqayyoo akka rukutame sababiin nama tokko lamaayyuu biyya waan xinnoo hin godhu. Cubbuun namoota hamma kanaa immoo maal godhu. Kanaaf mootonni illee jechuudha kan warri biyya bulchan dabalatee warra waldaa bulchan dabalatee ganda kan bulchu ta'u hundumtuu silxaana isaa yookiin immoo aboo qabu dhiisee fuula waaqayyoo duratti kufee qalbii jijjiirratee biyya kufe kana lafaa kaasuu waldaa kufte kana lafaa kaasuu nurraa laata. Waaqayyoon kadhachuu qabnaa jedheetan dhaamsa kana dabarsa. Tole egaa kabajamtoota daawwattoota keenya faarfataa ayyaanaa milkii gaasaa wajjin turtii taasisaa walirraa waan baay'ee akkasiin hubattaniif barattan gaa'ina mannaa gama faarfannaatiinis ta'ee gama amantootaatiin akka biyyaattis dhaamsa guddaadha kan isaan nu biraan gahaa oolanii. Egaa akka biyya keenyaattis dhibeen koronaa biyya keenya keessa jiru sodaachisaa akka ta'e egaa isinumtuu beektuu isa immoo kan caalu Yesuus Kiristoos jira. Akka ogeessa fayyaattis akkasiin of eeggattan fageenya keessan akkasiin eeggattan harka keessan akkasiin dhiqattan gamanumaan isiniif dhaamna. Isa caalu immoo biyya lafaarra jiraachuu qofa osoo hin taane isa bara baraan keessa jiraan mana keenya isa galgalaatiif gooftaa keenya Yesuus Kiristoositti harka keessan laattanii bakka jirtan hundumaatti akkasiin kadhannaadhaan yeroon ammaa kun yeroo kadhannaa waan ta'eef gooftaa keenya Yesuus Kiristoositti akkasiin deebitan qalbii akka jijjiirrattan gamanumaan isiniif dhaamna. Turtiin faarfataa ayyaanaa milkii wajjin taasisaa oollee egaa kana fakkaata ture. Gagamuma kanaan dhaamsatuudhaan nu faarfannaa qalbii jijjiirannaa tokko faarfannaa keessan sadrii keessaa kan baay'ee jaallattan hordoftoota TV Araaraa affeertu. Tole, kan faarfadhaa. Faarfannaan baay'ee jaalladhu keessaa yeroo kana wajjin deema jedhee waan abdadhu barri keenya maaliif ta'e bara baarsaa waan jiru sanatti faarfadhee natti tola. Filannoo kee taa'aa hin beeku. Baay'ee faarfannaa qalbii jijjiirannaati.